Harmeeko Oromiyaa seenaa keen tarreessaa nagaadhuma dursaa ashama akkam jirtu qeerroof qarreen martuu yaa ilmaan Booranaa yaa ilmaan Bareentuu sinoo akkam jirtu ilmaan Shanan Gibee ilmaan Saglan Higguu meesin akkam jirtu Harmeeko Oromiyaa seenaa keen tarreessaa waggaa 250 turteetta bittaa keessaa galata sin qabdu hunduu si hadheessaa osoo sirraa nyaatu maqaa keessa xureessaa Sanggaa jabaa qircaa bitanii arba kuffisanii qamalee irra utaalchisanii baddaa keessa fi jala kee nyaatanii fixanii misooma jedhanii sikireeffatanii dhala ofii itti guddifachaa ilmaan Oromiyaa bineensaaf laatanii dacheen Oromiyaa taate dirree waraanaa ilmaan Oromiyaa taate irbaata rasaasam dacheen Oromiyaa taate dirree waraanaa ilmaan Oromiyaa taate irbaata rasaasam Goototni Oromoo kan akka Taaddasaa kan akka Agariim Hacaaluu Hundeessaa Maammoo Mazammiriim Ibbisaa Addunyaa Nadhii Gammadaa fi kan Elemoo Qilxuu kan Waaqoo Guutuu koo kan Jaarrabbaa Gadaa Ekeraatu iyya haadha fi abbaa koo hin cabe qalbiin kee mannatti ijaarrattee faaya fubatamee sagalee kee dhoskuuf dookimantarii sobaa sirratti hojjetame Maqaan qeerroo Oromoo maqaan qarree Oromoos shanidha jedhame maqaan xureeffame maqaan qeerroos Oromoos maqaan qarree Oromoos shanidha jedhame maqaan xureeffame Hayyoonni beektonni kee mana hidhaatti wareegamu qeerroo fi qarreen kee ulee dharreebamu yoo mirgaaf fincilan rasaasa'uu wareegamu ulfis gudeeddamtee shamarranis harma muramu manni abbaa keenyaa abiddaa yoo gubamu garaa koo keessa ta'anatti ta'ee dirmamu Walqabannee rafnaa yaa obbolaawwan kootiini baay'attee fokolee mukkiftuun jedhe abbaan aangoo Adurree golatti deebisnee kan mukkifte eessoo kan jiskite eessoo ilma abbaa gadaati jennee kan amanne turfe duubatti deebisuuf qabsoo ilma abbaa gadaati jennee kan amanne turfe duubatti deebisuuf qabsoo yeeyyiin hoolaa nyaattee hubadhu lammii koo imaana saba Oromoo gantuun gurgurame imaana lammii koo Nilola dhiigni lammii koo imaanaa saba Oromoo gantuun gurguramee dhiigni lammii kooti nilola dhiigni lammii kooti Qonnaan bulaan manaa bahee dhadhaa baqatee barnoota haa baratuuf haati kan ergite yuunivarsiitii gahee reeffa itti raate Abdiin haadha dhiiraa sitti dukkanoofte halkanii fi guyyaa ni teessi harmeen koo imimmaan lolaafte ni boossi harmeen koo imimmaan lolaafte Waliif owwaadhu lammii deebisi gaaffii kana yoo biyyaa bal'aa qabna kana lagaaf ta'uu qabna Waan jaasayyaa nuyi dhukkumaatama qabna idilee dhufaa darbaa numee maaf dararamna idilee dhufaa darbaa numee maalumaaf boonyaa Lubbuu sodaannee leencicha haqeetti dhabne kichuu lafaa bahee jaalnadhiis gabbarree kichuu lafaa bahee Ibbisaa Addunyaa smutoo itti dhabne kichuu qeerroo Oromoo kumshaa itti gabbarree Qabsoo dhiigaan dhufee haragaatti gurgurreem qabsoo dhiigaan dhufee warra abbaa garaatu itti fufeem lallabii gurra lammii kee dhageechisi kun kan guduriin gargarii yaa Oromoo koo barii dubbadhuun callisinii addunyaa waliin gahi leenca bosona keessaa jaalmarroos dhageechisi qabsaa'ota Oromoo kaabaaf kibba jiran jaal gammachiis dhageechisi qabsaa'ota Oromoo kaabaaf kibba jiran jaal gammachiis dhageechisi jaal gullisoos dhageechisi Biyya abbaan qabne seetee gadheen nu hidhattee nutti kooluu galtee kunoo nu kaadhimattee dhagahi lammii koo of keessa baasuu qabna harka isaanii qabne of keessa baasuu qabna miila isaanii dhoofne qotee bulaa jabaadhuu finiinsi gaaffii mirgaam yeeboon keetuu qawweedhaa akka aadaa duriitti hidhadhu addarra facaasim kias deebisi itti buti qaanqee gumaa calii calanqoo harma munaa Anolee Qaama gubaa ijoollee baasi gumaa sabootiin Qawwee yaa qawwee ministirii fannoo gurbaan Oromoo maal dhabeetii baruma baraan gabroomaa adaraa itti tumi hayyuu cimaa garaa kee jabeeffadhu yaa qeerroo Oromoo yaa qarree Oromoo abdiin bilisummaa Qabeenyi keenya saamamee qabeenyi keenya gubatee kunis gurguramee biyyoon illee nafne maqalee tolfeame
Ayyoonis salphattee obboleettiin gudeeddamtee haati dhiiraa ulfii gudeeddamtee daa'imman balaa bahaa gara dhabdee rakkattem lammii koo Oromoo maalitti teessaa callifteem lammii koo Oromoo maalitti teessaa callifteem maalitti galtaa manatti rafteem maalitti galtee raftaa hunda keenya diinni harka qabee ganu darbuuf deema biyya abbaa keenya irratti abbaa itti ta'eem biyya abbaa keenya irratti abbaa itti ta'eem qabeenya soo qabduu namni gandaa itti fayyadama jireenya maalitti qabnaa maaliidhaaf callifnaa keessummaan abbaa golaa ta'eem har'a yaa buluudhaaf tokko yaa buluudhaaf kan dhufe abbaa golaa ta'eem jiruu maaliif qabnaa keessummaan abbaa golaa ta'eem halbee qaradoomaa warri alaaf keessaa guddaa galatoomaa anoo xumureera simbiraan eeggadhaa laayikiif koomentii kanarraa xumuree sabiskiraayib gochuun boruuf na eeggadhaa kanarraa uumamiti nutoo yoo tokkoomne nutoo yoo qabsoofne seenarraa barannee barni bilisoomna harka wal qabannee barnee bilisoomna harka wal qabanne adaraa lammii koo qomoo maraan gahaa Amerikaa fi Awurooppaa Awustiraaliyaa fi Eeshiyaa qomoo maraan gaham lammiiwwan koo martuu maaloo wal dhagahaa kaayyoon hacee yoo san galma gahaa kaayyoon hacee kootii yoo san galma gahaa walaloon kun qomoo Oromoof barraaye Oromoof tarraaye Oromoo dhangaa namni dhageenye akka hin jiraanne meesheerii baayisaa hunda biraan gahaa